guyyaa yookaan immoo guyyaa rabbii hundi tokko jum'aan ammoo jum'aa gaarii isiniin jaa warreen nu biraa jum'aa warri biyya keessatti addunyaa tanarratti warri isin biraa jum'aa galgala jum'aa gaarii warreen guyyaa isin biraa jum'aa gaarii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu baga rabbiin isin gammachiisee jaalatamtoota Oromootii fi Oromoo addunyaa mara keessa jirtan mara keessanu arraan tana baga gammannee baga gammaddanii garuu ilmaan Oromoo gammachuu booddi khayrii rabbii haa godhu very serious issue laalamma asirratti wanneen arraan tana gabbaasaniif karta harla mallaa jechuun waa lama Oromootiyaa baga rabbii isin gammachiisee baga gamman gammachuu booddi khayrii gammachuu booddi koflaatabaa gammachuu zalaalam rabbiin nuuf haa godhu sheer godhaa asirratti waan ajaa'ibaatiin dubbachuu deema waan barbaachisaa dubbachuu deema sheer godhaa ijoo dubbiin qabnu warra ijoo dubbiin qabnu mata duree dubbiin qabnu laallee garraa jechuu mata dureen dubbii teenyaa gootawwan keenya hidhaa ba'uudha mata dureen dubbii teenyaa waan nuti qabsoo gooneef firii fi tan duraa harkachuudha tan lamadaa bilisummaadha tun tan duraati sheer godhi ilmaan Oromoo kanneen addunyaa mara keessa jirtan kanneen hiriyaa hin qabne kanneen gootummaadhaan hiriyaa hin qabne kanneen hojii keessan dhiiftanii qabsoo godhaa turtan baga rabbii isin gammachiise warreen irra baga rabbii isin gammachiise juun warreen halkanii guyyaa North America Awurooppaa Awustiraaliyaa obboleeyyan kiyya kanneen qabsoo gootanii hooggantoota keessanii fi qabsoo gaaraatii fi qabsoo biyya keessaa deeggartan arraan tana qoma dhawattanii alhamdulillah jechuun arra isiniin tolti baga rabbii isin gammachiise sheer godhaa waliif sheer godhaa wanni inni asirratti dubbachuu barbaadu gammachuu hidhamtoota keenya gammachuu gootawwan keenya hidhaa ba'uutii fi asirratti seeftii isaaniitiif waan Oromoon godhuu qabdu maal godhuu qabnaadha akkuma qabsoo halkanii guyyaa qabsoo godhuudhaaf halkanii guyyaa hiraarrutti sossoogonutti nuti warreen qabsoo tanarratti cichee waan godhuu qabnurraa haasa'uu qabna gammachuu miti gammachuun booddi booyaa akka hin taane kaleessa goonni kanaa Hacaaluun nu biraa nyaadhame arraan kan hidhaa ba'uun gammachuu hanga hin qabne garuu waa'ee seeftii irratti haasa'uun waa'ee fuula duraa irratti haasa'uun barbaachisaadha arraan tana namni galata galchuuf kan duraa rabbii guddaa namni galata galchuuf kan duraa rabbii guddaa Oromoo dhageeffadhu rabbii guddaaf galanni haa ga'u namni kutan deebu Hacaaluu hundee isaan deebu kan akka Hacaaluu hundee isaa kan kutan deebu namni jiru immoo namni hidhame yoo achi keessatti surrii isaa facaasuu baatanii ajjeesuu baatan namni lubbuun jiru ni ba'a akkanuma jechuudha. Kanaafuu seeftiidhaaf walirraa haasa'uun walit dhufanii haasa'uun barbaachisaa gooha gartee boochi booyaa godhuun barbaachisaa miti yeroo hunda bikka tanarra nyaadhamnaa jechuudha. Kanaafuu arra kaniin rabbii galitti galata galchuu qabuuf qabsaa'ota addunyaa tana mara keessa jirtan warreen qabsoo Oromoodhaa garlachuu tuunuu qabsoo godhaa turtan warreen ammallee itti jirtan galatooma rabbii gaditti galanni isiniif haa ga'u rabbii gaditti warreen qabsoo Oromoodhaa bicaacirreen godhin garaaf hin bitamin rabbii gaditti galanni qabsaa'ota keenya warreen North America keessa jirtan warreen hiriira irraa nafni warreen qabsoo Oromoo irraa nafni warreen hidhamtoota gootawwan keenyaa hidhaa jiraaf warreen gootawwan keenyaatu daggalaalolaa jira warreen nama keenyaan miidhamaa jira warreen hidhamtoonni keenya kaanis biyya ambaa keessaa Suudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiranii maaliif gabrummaa san qaba walii hidhamti hidhaan biyya keessaatii fi hidhaan biyya alaatis walii hidhamti gabrummaa san qaba
gabrummaa waa hundaanuu deema keessaafuu hidhamaan biyya keessaatii fi hidhamtoonni biyya ambaa Suudi Arabiyaa akkasumas biyyoota biraa hunda hidhan walitti ejjiti abbaa walitti ejjiti Oromootiyya wanni hundi wal ejjiti kanaafuu furmaata taanis ni harkatti ta warreen Suudi Arabiyaa jirus ni harkata ogguunii fi gabbaanee dubbannu dubbiin gabrummaadha warreen mataarra nu taa'u kana mootummaa jaanii ilmaan Oromoo jeesan biyya keessatti qabsaa'ota falmachuuf dubbatan warri hidhu kun mootummaan nama nyaattuun yoon fi bikka sanii kaate bichaadha furmaanni jira qabsoon akkana qabdi ani wanniin arraas boruus irra deddeebise rabbii gaditti galata galfadhu warreen ejjannoo mataa isaanii qaban warreen ibboodan deebine warreen maallaqaan hin jijjiiramne warreen dachiin hin jijjiiramne warreen ilmaan Oromoo bikka ilmaan Oromoo itti miidhamaa jiran waan Oromoon irraa gochu hin godhu jee garaa isaa hidhatee qabsoo godhu hunda isaanii galatoomaan isinin jaa biyya keessaa fi addunyaarra warri jirtan hundi keessanuu warreen qabsu garaa hidhattanii qabsootani cinaa dhaabbattanii bichaacirree qabeenyaa fi waan adda addaatiin hin bitamin hundi keessanuu galatoomaa ganaa qabsoon ruufaftee aga bilisoomnutti arraan tana hidhamtoonni hidhaa ba'uun gar tokkoon gammachuu tana kan irraa maayyii godhuudhaaf akka gammachuun booddi booyaan taane godhuun itti yaaduun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu asirratti wanni hin dhaamammaas irra deebi'ee arree ijoo dubbii hin qabnu. Arree ijoon dubbii teenyaa hidhamtoonni keenya hidhaa ba'u. Arree ijoon dubbii teenyaa hidhamtoonni warreen Suudi Arabiyaa fi bikka biraa jiran hidhamtoonni keenya hidhaa ba'uudha. Hidhamtoonni Suudi Arabiyaa jirtan mootummaan kadhatinaa hin kadhatinaa mootummaa keenya jiinaa nuti yoo mootummaa keenya yatte sinirraa dubbannu mootummaan san isin haa baaftu. Hidhadhu garaa kee mootummaa keenya maarree nu laali hin jiin jabaadhu qabsooteetii fi qabsoo nuti goonuu si baasa bichaacirree taatee mootummaan teenya maarree nu haa gootu mootummaan teenya nu haa laaltu hin jiin yoo rabbiin achi keessa si jeese maqaa gaariidhaan du'i osoo mootummaa maqaan dheenu gootawwan kee maqaa dheenu wanni si hidha achi keessattis wanni waan adda addaa si godhe badii adda addaa namni balleessee kara biraatiin kan hidhamus ni jira garuu irra guddaa gabrummaadha waan Oromoo taateef waan falmattuuf waan namni si boodaa falmuuf kana beeka waan namni si boodaa falmu jiru bikka jirtutti yoo dandee bikka jirutti mootummaa si bitee si hidhuu si jeetu akka jaman keessatti obboleeyyan keenya namni dhibba waan ga'u nama uumaa akka teenyaa lubbuu akka teenyaa gufan jechuu mana hidhaa keessatti sanutti maali eenyurraa dubbata sanutti maali gabrummaa firraa kaafnaan wanni sanutti hin jirtu mana hidhaa keessa teessee mootummaa teenya nuti mootummaa teenya maal nu callifta maal mootummaan si haa baastu mootummaan si jeestu biyya keessaa obboleeyyan kee gootawwan si jecha falmu Oromiyaa jecha falmu mana hidhaa keessa osoo kaanii mana hidhaa Suudi Arabiyaa keessa teessee yaa warreen Oromoo taatan mana hidhaa keessatti Oromoon isiniif isin yaadate Oromoon isiniif qabsooti Oromiyaa fi Oromoodhaaf namni qabsaa'u namni hidhamu namni duuku hundi mana hidhaa keessa teessee mootummaa teenya nutti hin jiin saba Oromoon feene yoo mana hidhaa keessa jiraate haa jiru ati hin jiin wajji laala irra maqaa gaariin baata akka hidhamtoota keenya kan biyya keessaa kanatti maqaa gaariidhaan warreen asirratti ilmaan Oromoo dhageeffadhaa sabboontonni Oromoo dhageeffadhaa sheer godhaa maali har'a hanganni maali miidiyaa hundarraa dubbachaa jiraniis ani waan addaatiin irra isinii dubbadhu wanni addaatanii dubbadhu waanni addaa warreen maqaa Juwaarii fi maqaa hidhamtoota keenyaa Baqqala Garbaa Hamzaa Booranaa Abdii Raggaasaa kanneen hidhamtoota keenya hunda warreen maqaa dha'uu sodaate arra gabba'uuf ta'a dhufanii ililjan ililbee warreen kareessa maqaa gootawwan keenyaa dha'uu sodaate walaa sheekkota irraa qabi walaa qeessota irraa qabi walaa
hunda warreen abbootii amantiitii fi warreen hayyoota irraa qabi. Hayyoota abbootii garaa, sheekota abbootii garaa, qeessota abbootii garaa. Be careful. Be careful. Rabbi sodaatan, Rabbi Khaliqan sodaatan, ilma namaa sodaatan, mootummaa qawwee qabdu, tan waraana ittisaa qabdu, tan raayyaa qabsoo raayyaa sodaatan. Raayyaa sodaatan. Warreen raayyaa ittisa biyyaa kan Itoophiyaadhaa albaatii qarraqqee warreen akka looniitti jalaan deeman booji'anii sheekotiin teenya kan afaan Oromoo haasoltu Jawaar Mohaammed maqaalee sodaatte jechuudha. Dheengadda hojjetatte sabni naqee yaa sheekoti sabni naqee san arra akkam jettanii fuula duras dhaabbattanii haasoltan yaa majlisa Oromiyaa yaa warra akhiraa malee addunyaa ummaan Oromoo addunyaa barbaadachuun qaban jiru. Mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa dhufaa dabraaf qeesiin Oromootii fi sheekotiin Oromoo warreen sabboonummaan hin beekne warreen mirga abbaa biyyummaan falmatinaa jettan warreen sodaattan sheekotii dhageeffadha. Warreen mirga abbaa biyyummaa hin falmattu Oromoon akka falmanne gootan ajandaa qabda durirraa isin beekne. Ajandaan keessan ajandaa ilmaan Oromoo akka mirga isaanii falmatanii abbaa biyyaa hin taane warri gootan addunyaa jibbisiiftanii akhiraa bichaa akka isaan hojjetan warri gootan mootummaan dhufaa dabraan hundi ni feeti. Tan Oromoo gabroomsitu hundi mootummaan ni feeti. Waa'ee addunyaa siinitti himnaa ilmaan Oromoo. Addunyaa akka isaan hin feene akka akhiraa malee tarabbii malee tan duniyaa tan akka hin goones irra isinii dalagaa jirra nun tuqinaa jettan. Mootummaan yoonii fi waa'ee addunyaa jibbitee waa'ee akhiraa bichaa jaalatte akhiraa san irraan kaayyenne mootummaan feetu jannata seenta feetu azaaba seenta irraan kaayyenne sheekotiin majlisa Oromiyaatii fi Itoophiyaa jettan sheekotiin Itoophiyaa malee waan biraan beekne sheekotiin Oromiyaa jechuu sodaattu sheekotiin bilisummaa Oromoo jechuu sodaattu sheekotiin Itoophiyaa jettu majlisa Oromiyaa jettanii majlisa gabrummaa majlisa ilmaan Oromoo gabroomsu dhageeffadha wanni isin gootan haalli keessan dhugaadha. Waa'ee akhiraa dubbachuun barbaachisaa dhuga namni akhiraa fi jannata seenuun feene jiru garuu addunyaa irratti sassabamuu feene isin addunyaan feetan waan Oromoon ta'iniif waan Oromoo afaan Oromoo bichaa haasofsaniif ka Oromoo ta'oo bitamaan Oromummaarran kaayyenne abbaan garaa Oromummaarran kaayyenne abbaan garaa bikkayyuttuu sablata arraan tana gabroomsaan bitamaan kijibaan mootummaan Itoophiyaa kan Abiyyiin hoogganamtu Abiyyiin mataasaa kan kijibaan duniyaa kanarraa tokkoffaame kijibaan tokkoffaame arra isin garagale isinuma ergachaa yaa abbootii garaa yaa poolisa yaa warreen mana murtii abbaa halangaa abbaa seeraa kanneen arrabaan murtuq isin godhe isin ergatee isin arrabse sadarkaan abbaa garaa akkana yeroo hunda abbaan garaa maayyiisaa arrabaa fi addu'a akka malee maqaa akka maleeti. Yaa gootawwan kaleessa gootawwan turtan yaa sabloota yaa qaani yaa warra qaanee yaa warra Jawaar Mohammadii fi gootawwan keenya kan bilisummaaf jecha Oromoon abbaa biyyaa ta'uu qabdi. Kaayoo abaaboo teenyaa hagaran sharafu warra je'eef hidhame arra isin sable mee akkam jettanii dubbattan Oromoo sheekotiin firraa eegaa salaam aleikum laalamma warreen Jawaar Mohammadii fi hidhamtoota bira guutu warreen kami warreen abbootii garaati sheekotiinis warra dheengadda maqaa isaanoo sodaate itti dhufuu ta'an akkami salaam jaanini anigaa ni rakkadha namaan gaafa rakkoo dhaqee maqaa isaa dha'ee hin qabsooyneef gaafa inni bal'ina bee dhufee salaam aleikum jechuu ni sodaadha akka nama tokkootti an
akkanama dhugaatti kijibaan gaa arraan tanagaa warreen Jawaar Mohaammed gaafachuu taa'u sheekotu makaleessa maqaa isaa dha'uu sodaattee gurbaa san gurbaa kana jettuun jechuurra nuti sheekotii takka Sheekh Maammarra isaan qabna. Ani Oromoodhaafin du'a hajuu Oromiyaa biyyatoo siif jecha lubbuun too haa baatu hajuu Sheekh Maammarra isaan akka Sheekh Bakrii Sabaloo Oromiyaa biyyatoo siif jecha lubbuun too haa baatu jaabar bara akkana jaabar Sheekh Maammarra isaan bara akkana jaa yoo diinaa isarran beeytan bara afaan Oromoo qubee nuu baaseeti afaan Oromootiin kitaaba Islaama kitaaba Quraanaa tafsiira afaan Oromootiin juuza 30 lafa kaaye kana haala maaltu hafe kanaatu dhaabbatee afaan Oromootiin waa hunda godhe kanaa dhaabbatee Oromiyaa biyyatoo siif jecha lubbuun haa baatu lubbuun too jaabar aboo viidiyoo isaa sana isaan isinii qarraa as keessa jira Oromiyaa biyyatoo si jecha haa baatu lubbuun too jaa sheekotiin ulamaan biyya keessa abbootiin gara irree deddeebiseetiin jaa waan feetan fida waa takka waa isin ifii teessaniifu warra dhugaa beeysu Dr. Gammachuun isinitti hime bikka dhugaan hin jirre bikka hayin hin jirre dhugaan hin jirtu bikka dhugaan hin jirre nagayin hin jiru Dr. Gammachuun irree deddeebiseetiin isin hime afaan beekuun dhaabbatee osoo sodaatin biyya keessatti Dr. Gammachuun isinitti hime sheekhan jenne qees hin jenne hayyoota hin jenne isinitti hime bikki dhugaa dubbadhaa bikka dhugaan hin jirre yeroo hunda nagayin hin jiruu jee arraa miti deddeebisee sheekotiin dhugaan dubban nagaa barbaaddi ilmaan Oromoo diina jala qabdee sheekotiin dhugaan dubban sheekotiin dhugaan dubban sheekotiin rabbi sodaanne nama sodaattu abiyyi sodaattu raayyaa ittisa biyyaa sodaattu qeesotiin akkasumatti ani waliin irree deddeebisee sheekotii dhuguuf waan islaama ta'eef islaama waan hin ta'eef waan islaama ta'eef islaama dayyuusa islaama nama gabroomsu islaama nama jala qabu dura dha'uun qaba isaan dha'uu qaba obboleeyyan kiyya kan kiristaanaatis itti deebiseetiin itti hima akkas rabbi sodaanne jechaa soddomman quraanaa amantii dhugaa malee amantii kijiban beeyne harkaa qabaachaa amantii islaamaa tan waan rabbii gaditti waa takka rabbi malee ilmi namaa waa takka rabbi godhu jettu sana harka qabaachaati Jawaar Mohaammed maqaa dha'uu sodaatta abiyyii fi raayyaa ittisa biyyaa sodaatte maal naa himta ati hadiisa maal naa himta ani sin jaju dhageeffadhaa yaa hawaasa Oromoo kan addunyaa mara keessa jirtan nama saba abbaa fedhee utaanan nama haqan dubban nama dhugaan dubban nama garaadhaa fi bu'aa isaatiif jecha deddeemu hadiisa isaan dhageeffatinaa aboo Sheekh Maammarra isaa quraana isaa yoo dhageeffatte maal taata bar biyya keessa taa'anii bar ummata Oromoo sheekotiin bar biyya keessa teessee bar ati Itoophiyaa dhaami ani Itoophiyaa bar jalaa jaa bar hagan takka ummanni keenya nama akkanaa bilisoomsuudhaaf hidhama nama akkanaa bilisoomsuudhaaf namni keenya hidhamee itti du'a ati eenyu mootummaan teenyaami mootummaa tana hin xuynuumi hin xuynu jalaa jaa amantiin islaamaa mootummaa tuqaa jetti tuqaan jettu jalaa jaa si isini yaa ummata Oromoodhaa katattaa'ee sheekotii akkasiitii fi qeessotii akka jettu dhageeffatu abbootii gadaa tan Jawaar Mohaammed murteessitu ta hidhamtoota keenya murteessitu hattuu abbootiin gadaa tan dhumtu tan dura dhaabbattee yaatee dhumtu harmoo muraa aanoleetii fi calii calankootti abbootii gadaa takkasii beena aboo akkam jettanii dubbattanii isin jeerra sheekotii ilmaan Oromoo nama hedduu waan kanarraa dubbachaa jira tana hunda tana dubbiste gammachuu hidhamtoonni keenya hidhaa ba'an hidhamtoonni keenya baga rabbii isin gammachiise warreen hidhamtootaaf qabsoo godhaa ture qofa warreen callisee foddaan nu laala
yaa warra sablate yaa warra sheekotiidhaa fi qeesotii fi abbootii gadaa jaanii akkasi sablate isin warri foddaan nu ilaalaa ture hundi keessan akkas sablattan baga falmattan isiniin boona yaa warra gutakka qabsoo hidhamtoota keenyaatii fi qabsoo daggalaan dhiisin warreen gutakka mooraa Washington DC bikka barbaachisaa ta'e hunda hulaa dura dhaabbattanii bikka ofiisa barbaachisaa ta'e hundatti dhaabbattanii bikka diinni deddeemu hunda diina irraa guusitanii nuti Oromoon jettan Oromoon nama biraatii miti nuti horii jettan ka hidhamee jiru Oromoodha jettanii qoma dhawattanii bikka itti qabsoo teessaniin bahe rabbii gaditti hidhamtoonni keenya qabsoo ilmaan Oromoo ka daggalaatii fi qabsoo nagayatan afaanin biyya keessatti hiriiraa fi bikka barbaachisaa ta'e dheenee itti lallabaa jirru sanii jechuu rabbii yoo sababsate si gargaara yaa warra foddaan nu ilaalaa ture yaa sheekotii ulamaa'ii biyya keessaa tan aangoo abiyyi kajeltu ulamaa'ii majlisa Oromiyaa jettanii majlisa Oromiyaa irraa karaa majlisa Itoophiyaa san achi seenuu kajeltan achi san jannanni keessan sabi yaa warra Itoophiyaa ju yaa sheekotii Itoophiyaa jettu yaa sheekotii Itoophiyaa jettu feetu durji feetu ammaji it is the same feetu gaafa Jawaar Mohammad diasporaan biyya galte ji feetu ammaji Itoophiyaan sirraan toltu ati sirraan toltu Itoophiyaan tan ilmaan Oromootii fi amantii teenya hunda adda guurtee ajjeeftu Itoophiyaan tan Minilik jaare ati ilma Miniliki ilma Minilik afaan Oromoo haasa'u yaa sheeticha yaa sheekoti yaa qeesoti isin ilmaan Minilik afaan Oromoo haasa'u Itoophiyaa yeroo feete jettee yeroo feete dhiistu nuti Itoophiyaan nuuf yoo Oromoo Itoophiyaan Oromoo hin jenne nuuf Oromoo Itoophiyaa miti Itoophiyaan Oromiyaa beektu nutis Itoophiyaa jennaan isin Itoophiyaa jennaan warra Itoophiyaa rifiin jiru nuti Itoophiyaadhaa miti nuti Oromiyaa Jawaar Mohammad biyya galee Itoophiyaa wanni jiruuf heeraa fi seera kan duraa ejjennoo mataa isaa guuttatee jira I am Oromo first jechuun ani waa hunda dura Oromoo jechuudha kan tanachi gadi fedhuun laaqanna fedhuu akka fedhe godha sannaan beekaa jechuu dhaabbateeti eegachi deeme gaafii aljaziiraa irratti I am Oromo first jechuun hagam takka diina Itoophiyaa san sossoofte ati eeysa jirta I am Oromo first jechuun ani Oromoodha ani Oromiyaan qabaa jechuudha ani Itoophiyaa miti jechuudha kanaalee rafne maali wanni ati naa barbaaddu tanaala I am Oromo first jechuun ani Oromoo jechuu bichaami ani Itoophiyaadhaa miti jechuudha ani I am Oromo first jechuun ani Itoophiyaadhaa miti jechuudha ani Oromoodha ani Itoophiyaa miti jechuu ani Oromoodha ani Oromiyaan qabaa jechuu I am Oromo first jechuun deemtee Itoophiyaa jetta sheekotiin biyya keessaa majlisa Oromiyaa jettee achi keessa teessee waa haasoytu ani siifii miyaa sheeticha isiniifii miti ilmaan isin dhaltaniif irrifadha ilmaan isin dhaltan dhaamsaan ilmaan isin dhaltaniif dhaama keessaafuu sheekotii Harargee keessa jirtu Itoophiyaa jettu dhiisi ammoo sheekotii biraa kutaa biraa sheekotiin kutaa biraa ilmaan keessaniif dhaamsa dhaama jaarraan abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuufi nama dubbii tanatti gurufe abbaa isaatiif warningii kan jechuudha abbaa isaatiif dinniina kanneef geesii fi ilmaan Oromoo kanarraa taa'ii jeen jechuudha Hayila Sillaasee jalaa taa'ii jeen arraan booda wanni diina ilmaan Oromoo uleen qawween diina ilmaan Oromoo dhoytu abbaa siis dha'uun ooltuu jeen jechuu yoo Hayila Sillaasee jalaa ta'uu baatte look warreen isin yaamu
warreen abbootiin teessan sheekotiin tan kutaa Harargee dhiisa tan kutaa Harargee ta biraan jiran qabee waan biraan jiran tan kutaa biraa ilmaan keessan ilmaan sheekotii kutaa biraadha warreen majlisa itti gaafatamaa majlisa Oromiyaa irraa eegali abaaboon teessan yoo balleessite itti himuu danda'u dhiiga ilmaan Oromoo hafa ca'u kana islaamaa kawallo harka dhibbarraa harka 99 ilmaan walloo kadhumu jiru islaama dhiiga isaanii irra dhiichisaa jiran itti hima abbaa dhaabbadhu amantiin akkana hin jettu obboleeyyan keenya kan dhumu jiru kun islaama haqa isaaniitiif falmatan duniyaa kanarra namni haga tokko jiraata dhaabbadhu jettanii akka jaarraan abbaa gadaa abbatti himetti itti himuun dirqamaachuu sheekotiin biraa tan Harargeedha an beeku akkaan jeettiin hin beeku ilmaan Oromoo irraa gattaa'u yookaan afaan Oromoo nu dhiisudha sheekotiin Harargeedha tan Abiyyi jala deemtu afaan keenya afaan Oromoo nu dhiisanii afaan biraatiin yoo danda'an haa kutubaa godhani ummata keenya wali qabanii ummata keenya kan rabbi sodaaf nabii jaalala alayhi salaatu wassalaam jaalala rasuulaatii fi rabbii tokkicha dhugoomsanii hawwii jannati seenuu qaban karaa san harkanii mootummaa jalatti qabanii jechuudha jaalala ilmaan Harargee qaban rabbiif jaalala amantii isaanii qabaniif harkanii cinaacha isaan hin beeyneen gabrummaa jala qabaa jiranii jechuudha maal yoo gabrummaa sitti yottiin ta'e akkasii mammarashaatitti falmadhu haqa keetis rabbii keetis jabeessi rasuula keetis jaalal amantii ta'e jabeessi waan rabbiin siin jee godhe islaamummaa ta'e jabeessi akhiraa kee dalagadhu addunyaadhaas ammoo jabaadhu akkanatti diinaaf mataa gadi qabin wareegan maali jechisa dheessa maaliif dhabame nama sodaadhaa jechu maaliif jecha kun dhabama maaliif abbaa garaatii jechu Itoophiyaa fi maarroo hintoo jeeti si sossoba aboo dhageeffadhu sittiin himaa sheekotii ta'in ilmaan Oromoodhaa bar jaalala rasuulaa jaalala amantiidha bar yoo waa'ee kitaaba rasuula keessatti kitaaba ati qaraatuuf abaaboon teenyatan waa takka beene innaa jaalala rasuulaa jaalala islaamummaa sittiin himaa dhageeffadhu abaaboon teenya bar waan rasuulli qur'aana abbaa feetee qaray qur'aana rasuula keessatti hin dhagane qur'aanatti hin beekan abaaboon teenya qur'aana gatteessee yoo qaraateef warri hin beekne qur'aana guu dhageeffate rasuulli yoo keessa hin jiraanne ayaata isaan qaraan keessa ayaanni san ka qur'aana ka dhugaa ta'u ka kijibaa ta'u kuni waa rasuula himuuti kuni qur'aanatti hin fakkaatus hin jedhu afaan Oromooti dhageeffadhu Oromoon teenya Oromoon tiyya akkasi Oromoon Harargee wanni itti islaamummaa sii qabattee amantii sii qabattee sabboonummaanis tokkoffaa amantiinis tokkoffaa qabattee akkanatti teessuuf waan haqa abaaboon teenya akkasi beeyti ayaata quraanaa gisee qaraatuuf yoo rasuula keessatti hin dhageenye Harargeen kan quraana hin beekne aboo quraanni kun quraana rasuulli keessa hin jiru hiijatti akkasitti amantii sii qabattee as geesse mooyinni nuti tuffannee mooyinuuta silaa dhugaadha mooyinuuta godhuun barbaachisaa miti waan rasuulli keenyaa fi waan amantiin teenya jiin godhuun barbaachisaa miti garuu faaruu rasuulaatii fi mooyinuuta jala deemuun ummata keenya islaamummaa irra qabde mooyinni san maali faaruu rasuulaati rasuula faarsan wanni sanis ummata keenyaaf bu'aa buuste ammoo bu'aa buuste san irratti dammeessineetti himta dammeessitee gas booda dhiisii rabbi malee waan biraa karaa shirkiin nama oofti jetteetti himta akkana nu barsiisan sheekotiin qulqulluun tasabboonummaan guutamte tan amantiisii waan takkaan hin sharafne tasabboonummaan wanni takka sodaa rabbii malee sodaa namaa hin qabne saniin nu barsiise akkanagaa kana keessaan dhufe Sheemaan Marrashaad bar Sheemaan Marrashaad sheekotii arraan tan akkan waa'ee Oromoo garagaltee ummata Oromoo kana goottanaatu Sheemaan Marrashaad itti bobbaa ture gaafa quraana islaama quraana soddomman quraana afaan Oromoo jijjiiru itti bobbaa turan
sheekotiin abbootiin garaa tan namaannaan tan itti bobbaa turan seenaa himana qaceelloo beekna itti guddanne rakkoo jabduu arge Sheekh Mahammad Rashaad rakkoon rabbi rahmataa godhuu fi rakkoo ajaa'ibaa keessa dabre yaa obboleeyyan kiyya rakkoo Sheekh Mahammad Rashaad keessa dabre ummanni warreen nuti islaameef hin duukun akka inni quraana san soddomma quraanaa afaan oromootiin hin baafne irra dalagaa turan dura dhaabbachaa turan Suudi Arabiyaa keessatti seenaa tana itti guddanne abbaa keenyaan nuume adeerran keenyaan nuume isa mataa isaan nuume rabbi rahmataa godhuufi Sheekh Mahammad Rashaad safaaxatti nu kan quraana tafsiira afaan oromoodhaa gabbaase qabsoo bu'aa bahii meeqa keessatti gabbaase warreen isa gargaara keessaa hin maqaa isinidha kan akka Sheekh Aman Profeesar Saayinsist Doktar Aman kan Yuunivarsiitii Suudi Arabiyaa keessatti diinidha Pireezidantii Suudi Arabiyaa keessatti Yuunivarsiitii Suudi Arabiyaa keessatti diinidha for the first time heera isaanii Suudi Arabiyaan isa dandeettii isaati jecha heera isaa cabsiteef osoo shari'aan ta'in shari'atti intala islaamaa takka tan addunyaa tanarra jirtu islaama taate abbaan fedhe yoo islaama ta'e fuudhuun shari'aa keessa ni jirti garuu Suudi Arabiyaa keessatti intala Suudi Arabiyaa islaama ta'ini waan fedhe fuudhuu hin dandeessu garuu isaaf kan shari'aan nama kennitu garuu hin dandeessu heera isaaniiti heera Suudi Arabiyaati garuu Sheekh Amaaniif intalichi dhalate intala biyya sanii kennaniif heeraa fi seera cabsanii nama adda bilisummaa Oromootii fi adda islaama bilisummaa Oromoo Suudi Arabiyaa san keessatti ija takkaan laalee gargaaraa ture diinii yuunivarsiitii tokko kan Suudi Arabiyaa Sheekh Mahammad Rashaad kitaaba isaa san tafsiira afaan Oromoo gaafa Oromoon achi keessatti isa akkas godhaa turte namni gargaare nambar waan isa jechuu mallattoo namni gargaare akka quraanni san ba'uuf ummata sheekotii isatti nama biraatiin sheekotuma Oromootu Sheekh Mahammad Rashaadti hinaafee akka kitaabni san maqaa isaatiin gabbee waan san inni hojiirra oolchine godhaa turan jechuu warreen waan san hundarraa guise akka Sheekh Mahammad Amiin akka Sheekh Amin keessa akka Sheekh Mahammad Amiin Karroo warri isa deeggare warreen biyya keessaa bikka biraatti isa deeggare akka Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa warreen hadhootuu hin qabne sheekotii hadhootuu hin qabne sheekotii sabboonummaadhaa fi biyya haqa keessanis kan duniyaatis kan akiraatis dalagadhaa jiru warreen akkanaa qabnaa jechuu warreen akkanaatu waliin cinaa dhaabbata warreen kaan immoo warruma akka amma yaatee Itoophiyaa jechu tana dhufaa dabraa jala mataa qabattee yaatu duriis ni jirti sheekotii kanaa qabnaa jechuu sheekotii akka Amaan faa Profeesar Doktar Amaan sheekotii ka Sheekh Mahammad Amiin Karroo qabna sheekotii ka Sheekh Abdurrahmaan Daammotaa qabna muftii Oromoodha Profeesaroota Oromoodha sheekotii Profeesaroota Oromoodha takkanaa qabna warreen akkanaati warreen Oromoodha Oromoo bikkatti godhe hayi Elemoo qilxuu bar Sheekh Habar jaarraan abbaa gadaa bar Sheekh Habar hayi Sheekh Bakrii Sabaloo Sheekh Habar rabbi rahmataa godhuuf isaan cufa sheekotiin harree yaateetuma Itoophiyaa nuun jettuun dhufe inumaa Itoophiyaa fudduudhaa baawara jettuun dhufe kalee isaan jee dheengaddaan jee abaluun faanuu man jenne Johaar Mahammad bar Oromoo bar jee bar dalagaa biraa jira dalagaa ummata Oromootti dammeessee waan biraa jira Oromoo first jee Oromoo first jettuun an Itoophiyaa jechuu akkas kanaafuu baga rabbii ilmaan Oromoo nu gammachiise gammachuu booddi booyaa akka nuun taane sheer godhaa nama hedduutu har'a miidiyaa irraa dubbachaa jira dhugaa kan namni hedduun miidiyaa irraa dubbachaa jiru at least nama 500 dhiyaatu har'a ilaaluun hedduun isin galatoomfadha wallaahi hedduun isin jaaladha maaliif gammachuu namayyuu gabbee dubbachaa jira har'aan tana waan inni itti laffe ani nama itti laffe irraa tokko qabsoo Oromoo ta diasporaadhaa
wannamatti laffee irraa tokko warreen itti laffaatan galatooma laffaatiin teessan bilisummaa taatu laffaatiin teessan ta dura tanaachu hidhamtoonni keenya hidhaa ba'u baga laffaatan warra itti laffee irraa tokko abbootii garaa ta'uun nama dhibdu qabsaa'uun nama dhiba abbaa garaa taatee waa godhattee mataa qaqqabdee haa jettee saba kee gantee waa fudhattee nyaattee garaa guddattee udaantee raftee kaatee deemuun dhabdu saba kee gantee waa fudhattee jiraattee nama dhibdu abadan isiise boo hay miskiinummaan faayaa barboo biyya keessatti hin baana namni biyya addunyaa jirtan biyya dalagattanii harkattan jirtan tujjaarii usiin jiru sari ala maaltu jira kana ala maaltu jira Noorz Ameerikaa keessa jiraatte maaltu jira biitti guddoon tun hawaasa Ameerikaatiif heeraa fi seera biildu godhan siifis keessa biildu godhan dalagattee jiraatta you are a king bar namni Ameerikaa jiru namni Kanaadaa jiru namni Awustiraaliyaa jiru you are bar ati nama uumaa biyya san jirtu wajji walqixa heeraa fi seera qabaattee jiraattu bar waa hunda argattee maal naa odeessita saqacaanummaa achii harkattee jiruu biyya keessaa maarree yoo bilisoomnees biyya teenya ta'a abaaboo teenyaatiif malee bilisummaan biyya sanii qamaacaan sirraan tiiftu hanqa guddattuu dhugaan sitti hima qamaacaan sirraan baatu yoo nama gabroomsitee nama qaqqabdee saamtee ifumaa qofa jiraatte malee yookiin immoo walqixxummaan dhuftee biyyatee guddifattee akka biyya ambaa guddifattee karaa tolfattee waan ilma namaatiif bu'aa qabaa hunda guuttattee biyyatee akkas ijaarte biyya namaatiif walqixxaatte biitti nagee malee biitti teenya jiruun biyya teenyaa san keessa deebiteetiin jiraadhaa Ameerikaa keessaa deemtee Awustiraaliyaa keessaa deemtee Kanadaa keessaa deemee achitti nagayaan annin ajaa'iba saniifuu baga rabbiin isin gammachiisee ilmaan Oromoo hunda ammoo seeftiin barbaachisaa seeftiin barbaachisaadha gammachuu booddeensi booyaa rabbiin urraan godhin seeftiin barbaachisaadha amma booda irratti yaaduun barbaachisaa aboo ani waa hundarra caalaa warreen qabsoo gootan Noorz Ameerikaa keessatti Awustiraaliyaas bikka hunda keessattuu warri qabsoo gootan galatooma ani waliin hin dhaamu yaabbaleeyyan kiyya walii dhaama dhaamsa kana keessaan uriinaa walii dhaama haashee kotiidhaa fi ummata Jawaar Mahammadii fi ummata qabsoo tana ummata kana galee maqaa isaaniitu dubbachuu sodaate akka qarqara isaaniin baane uujaa oliyya baga rabbi si baasee kan jenneen uujaa oliyya ittiin qarqara ummata Oromoo namni ummata Oromoo biyya keessatti jiraattanii Jawaar Mahammad maqaa isaanii sodaattanii keessaafuu sheekotiin Oromoodha takka illee Jawaar Mahammad qarqara Jawaar Mahammad hin bayina qarqara Jawaar Mahammad hin bayina warreen ulamaa'ii jettanii ulamaa'iin majlisa Oromiyaa jettanii ulamaa'iin kaleessa majlisa Itoophiyaa jettanii yaatan hattuure takkaa keessan qarqara Jawaar Mahammad hin bayina maaliif rabbii isin sablise rabbiin duniyaa kanarratti gisee nama sablise akkana rabbi sodaa dhiiftaniiti mootummaa fi raayya aboo qarqara Jawaar Mahammad hin bayina dhagaya warreen Oromoon akkan bilisoomne barbaaddan warreen ilmaan keessanis akkasi gorsitan nuti yoonii fi adabattanii taa'u baattan maqaa keessan sheekotiis isin hin sodaannu nuti diinaa hin sodaannu nuti warra isin sodaattan abiyyuu hin sodaannes raayyaa ittisa biyyaa isin baantanis hin sodaanne kaleessaas wayyaanee hin sodaanne warra itti himaa ture kaleessaas wayyaanee jala oriitan kaleessaas wayyaanee Mallas Zeenaaw jala oriitan mooraa mootummaa jala oriitan sheekotii mooraa mootummaa jala oriite dikee mootummaa irraa waa arrabdu
tu osoo hawaasni kee waa sii godhee jiru osoo hawaasni kee zakaasa kannuu waan biraa dhabe tu dikee mootummaa irra deddeemtee mootummaa sodaatta. Sheekh Mahammad Rashaad, Sheekh Bakrii Sabaloo, excellent. Sheekh Amaan, excellent. warri noo jettu deem Abiyyi fudduu dhaabi. warra Abiyyiidhaa fi mootummaa fudduu dhaabuu bartan. eenyutti isin waa'ee akhiraa himtan? yaa kalbi hattuure waa'ee akhiraa damakka keessanii kana waa'ee akhiraa hima. warra Itoophiyaa jiru kitaaba quraanaa qabatee warra kitaaba quraanaa qeesotiin teenya Itoophiyaa warra jettan qaanfadha. qeesoti isinis nuti Oromiyaadha, nuti Oromoodha. Itoophiyaa yoo isaan Oromiyaa fi Oromoo fi Oromiyaa nuun jennu nuti Itoophiyaa jennan. Itoophiyaan nuti keessatti nu nyaattu. Dooktar Gammachuun biyya keessa dhaabbateeti gaagura kanniisa keessa hin jirre onaa jedhe Itoophiyaan. maal naa odeessita? Look hayyuu kana Dooktar Gammachuun Itoophiyaa wanni baajaan hin jirtu yoo nu kabajan Itoophiyaa jennaani. Kana aloonni biraan jiru. Kanaafuu baga gammaddanii jum'aa gaarii irra guddaa guyyaa jum'aa mareen dhufu. warreen as keessatti yaa hattu warreen na balaaleeffattan isin dhugaan barbaaddan hattu sabloota warra addunyaa tanarratti warra laal sablina warri barbaadu warreen ummata Oromoo keessaafuu ilmaan Harargee warreen arra Abiy jala deemee mooraa diina keessa hin haarinaa warra aartan warra kanatti hin haarinaa warreen maqaa gosaatiin deemu warreen maqaa biraatiin deemu maqaa gosaa bikkan bu'an takka bikka tanatti hin dogongorina. warreen alaabaa lummuuxii jala dhaqee irraan tolle jechisaatu aksantii isaatu walitti hin deemu warreen biyya keessa dhaqee Abiyyiif jaalachiisuuf waan Abiyyiin hin goone godhaa jiru waan Abiyyiin hin godhin warri godhaa jiru Oromoo keessaafuu Oromoon Harargeeffan warreen waan akkasii godhaa jirtan gana warri biyya alaa keessa jirtan ol deebi'aa ta'aafirraa warri biyya keessa jirtan ammoo sabni keessan ganaadha. Gana gooda seentan laallattan warri Abiyyiif jaalachiisuuf alaabaa lummuutti qabatanii yaatan warreen waa'ee Minilik footoo Minilik qabatanii yaatan warreen waan Oromoodhaan wajji walitti hin deemne kunoo mootummaan teenya waan akkanaa gooti jettan warreen waan mootummaan Abiyyii feetu guni goone jettanii deebitanii arraan tana sablattan arrabatti gama arrabaa isinis dhufaa jira warreen akka biraan nama hiitan warreen abbootii seeraa manguddoo amata 75 olii warra sukkaraa fi maarree godhe taajira keessaa maraxattanii qaqqabdanii hidhuu zari waa'ee jibbansa gartee hijaabamuu qim jee tanaan isinii dhufe jechuu ergamtu tanaan Abiyyiin isinii dhufe tanaafuu sheekotiin teenya tan biyya keessaa tan calliftanii teessan galatooma maaliif dubbattanii duurra calliftanii yeroo dhiyoo eeggattan gaarii warreen ammoo babbaleexanii sheekotiin babbaleexanii Abiyyi jala yaatan waa'ee hadiisaa fi quraanaa himtan waa'ee jannataa himtan waa'ee akhiraa himtan ni kijibdan namni waa'ee duniyaa himuu sodaatu rabbi takka waan godhu jettanii rabbi sodaa dhabdaniiti nama sodaattanii waa'ee akhiraa bicha himtan waa'ee duniyaan himtan waa'ee duniyaa yoo himtan duniyaan tun Oromoo wajji walitti deemti haa Oromiyaa keessa abbaa lafaati Oromooni abbaa haqaati Oromooni tana yoo dubbanne mootummaa isinii lafa ni sodaattarree mana jaarrattan isin irraa fuudha qabeenya qabdan isin irraa fuudha biyyaa isin baasaree isin beereysaree aboo sheekotiin garii faan osoo teesse dheengadda ama 10 fi ama 15 dura waan fakkaattu warra zakaan Oromoodhaa nama godhe hundaatu gabbee ilmaan Oromoo irratti dhiichisaa jechuudha.
mootummaa jala maa guurratta zakaan oromootu si ga'a maal mootummaa oromoo gabroomsitu jala maa guuta kabaadiyyaa jirtus zakaa boolla keessaa mishingaa si kennan si ga'a fud jettee mana mootummaa jala maa jajeeta tujjaarri naggadatu zakaa yoo si fide amata si ga'a sanuu si ga'a sanbira kuttee saniin sanbira kutteeti waan mootummaa barte immoo kanaaf ummata oromoo nyaatta deebitee ummata oromoo gattuffattee ummata oromootiin si laamseessaa waa'ee duniyaa tana dhoorkee akka isaan duniyaa jibban akhiraa malee si godha achiin nagaan bulchuu dandeessaa dhageeffadhu ummanni oromoo yoo nuti akhiraa malee duniyaa jibbe nagaan biyya bulchitaadha tanaafu mootummaan si deeggargus nuti tana nu barsiisan sheekotii mootummaa jala deemtu waan gaddeebisee guhaata hadiisemtu waan isin iftuuf beeyna waan hadiisa isin gaddeebitee waan hadiisa akka isin jettee himtu beeyna garaa fi keessatti ummata oromoo rabbi sodaadhaan guutee addunyaa jibbisiise akka addunyaa oromoon qabdu akka addunyaa lafa oromoon qabdu sabni biraa nagaan qabatee bulchu ummata oromoo kana addunyaa jibbisiifne kara akhiraa qofa osoo ni filachuu gootee gaarii karaa akhiraa godhuu keetiif akkasi jibbisiisuu keetiif thank you siin jenna silaa waan keessa shirri jechuuf waslaattaa siin jenna jechuudha waan keessa kee shirri jiruuf waan ummata oromoo gabroomsuudhuuf tana gootuuf jecha waslaattaa siin jenna warreen duniyaa fi akhiraas qaccellatti ummata oromoo yaadu akka seenban rashaad rabbi rahmataa godhuufi oromiyaa biyyatoo sii jecha habaatuu lubbuun too jaabar oromiyaa biyyatoo oromiyaa qabnaa jaabar akka seen bakrii saphaloo rabbi rahmataa godhuufi gootawwan rabbii gatti nama sodaan rabbi malee waa takkan sodaan akkasii sheekotiin xarraqeen yoo hadiisa himuu baatte silaa gaarii assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jum'aa gaarii baga isin gammachiisee gootawwan keenya baga hidhaabaan arraan tana rabbii gaditti wanni galatoonfadhu mallee irra deebi'ee qabsaa'ota oromoo woboo gaaraa qabsaa'ota oromoo woboo gaaraa qabsaa'ota oromoo warreen qabsoo isaanii gaara keessaa godhan akkasumatti qabsaa'ota daayispooraadhaa including myself gootawwan keenya hayyoota keenya kan daayispooraa keessa jirtan galatooma wallaahi galatooma laalgaa hagamta akka gammaddan amma bilisummaas akkanuma gammadda warri qabsoo gootu maaliif yooni fi waa hatte ani akkaan deebsu innaa gammachuu arraa haasaa onii wallaale innaa gammachuu taniifuu gammachuun tun immoo tan booddeesii maal taatu tan booddeesiitiis gammachuu zalaalamta taatu barbaanna gammachuu booddi booyaa hin barbaannu seeftii isaanii eegamuu qaba tana very important wanni kun it is very important wallahi gammachuu booddeensi booyaa akka hin taane hooggantootni keenya malli isaanii illaa walmareechuun barbaachisaadha warreen baasan kun mootummaa tabaafte mootummaan baaftituun waan baafteef qabdi pireejara isii booda jiru hedduu jira kaamman dubbanne pireejara isiirra jiru hedduu jira qabsaa'ota keenya warreen qabsoo gootan jabaadhaa pireejara hedduutu booda jira akka itti baan kana keessa akka hin nyaadhamne kana keessa warreen tana keessa dhukkee kaasan ni beektan warreen Minilikii fi warreen maarreedha warreen Hacaaluu nyaate akka Jowaar hin nyaanne akka Goota Baqqalaa Garbaa hin nyaanne akka Hamzaa Booranaa hin nyaanne akka Shamsuddiin Xahaa hin nyaanne akka Abdii Raggaasaa hin nyaanne akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hin nyaanne hundi keenyaa'u bikka takkaa surrii takkaan yaaduu qabna surrii takkaan yaadaan yaadu atis yaaduu qabda walirraa yaadni keenya tokko ta'uu qaba waa'ee Oromoo irratti yaadni keenya seeftii gootawwan keenyaatiif tokko ta'uu qaba tanaafu alhamdulillahi rabbil aalamiin jum'aa gaarii waan na dhageeffattaniif galatooma arra inumaa nama haganaan na dhageeffataa hin jenne gammadeen jira maaliif namuu miidiyaa adda addaa irraa deemaa jira fayyaadaa
galatooma sadarkaa namni dhibbi shan dhageeffate arra kamiidiyaan Jawaar Mahamaffaan baanii hidhamtoonni keenya ba'ee namuu miidiyaa irratti gajjiru galatooma warri na dhageeffatan warri na dhageeffatanis galatooma waan bareedduu dhaamsa bareedaan dhaame akkasii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu ammoo takkittu matana dhaamsanaa dhaama namoonni Jawaar Mahammad maqaa isaanii sodaatu qeesotii sheekotii abbootii gadaa maarree warreen Jawaar Mahammadii fi Oromiyaa irratti mootummaa tana jala deemee dhiichisaa ture dheeyxanii salaam alaykum hinjiina tanuma naa dhaama dheeyxanii salaam alaykum hinjiina baabaay nageetti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجينا خيسن بك جرتنت اسمعوا بابا